Oromoon tokko utubaa hin raafamne kan lafeen ijaare dhugaa hin boorofne dhiigaan tattaraare qaama itti dhabee akka bakar waaree itti fannifame gootichi Tuulamaa tokkummaan Oromoo akkamiin raafamaa. Gadaasaa itichee gootichi Booranaaf inni Gujii keessaa waliigaltee keenya eenyutu booressaa. Saba isaatiif du'e warri ituuf umbaanaa Oromummaaf boonaa Jillee fi Karrayyuu tokkummaa Oromoof Magarsaa Bariifaa hedduu dhabne hayyuu. Oromummaan dhiigaa amantaadhaaf miti Oromummaaf du'u ragaadha shinniggaa. Lubbuu isaa dhabee goonni warra maccaa tokkummaa Oromoo maaltu garagalchaa. Waloomina amantaa jettanii Oromoon qoodinaa gargar nun baaftanii Oromoon tokkuma qotiyyoo bifa sadii waraabessi nyaate hin taanu gonkumaa.